Namni biroo maal godhu jira? Taa'u jira. Yeroo tullaan afataa uffata geessee waan goonu wallaallee, taan gaddeemnee achitti ajjeefnee, taan seessumaan ajjeefnee, taan achi fixnee, ammoo yeroo Rabbi yeroo takkallee keessaa dhabde ta Rabbiin. Mee jarrabee. Wanni nuti yeroo dheertuu irra teenyu hedduu jira bee. Ammoo yeroo mana kanaaf kenninu, yeroo bakka kanaaf kenninu irra xiqqoo yeroo qusannaadha. Qusannee irraa cirree cirree finnee qusannaadha. Guyyaa Jum'aa kanaaf kennine. Ta imaamni asirratti ba'u malee waa takka nafe. Bakki nuti itti yeroo qusannu eessa? As. Daftee ol seentee, daftee si qaamanii, daftee yoo baate ruuhi irra si gammade. Jum'aa kanarraa cirree finnee khutbaa jala galche. Amma homaan qabu nama martoon irra hin jirre. Rabbiin fardii sirraa qeebalu jechuu hin yaadu. Fardi guyyaa Jum'aa sirraa qeebala Rabbiin eege khutbaa imaamaatii fi salaata dhaqqaban. Rabbiin fardii sirraa qeebala, fardii kiyya hin dalayne siin hin jiru. Ammoo guyyaa sannaa kabajje siin hin jiru. Guyyaa Jum'aatiif kabajaa inni barbaade kennitee fi galatoomii gabricha kiyya siin hin jiru. Ni argame Rabbiin gaarii argame. Ganda kee Jum'aa irratti jijjiirama fidaa. Guyyaan kun guyyaa barakaadha. Guyyaan kun guyyaa ibaadaadha. Guyyaan kun guyyaa diin. Rabbiillee nuttillee rakkine. Guyyaa kan amma wanni Yahudaa yoo fudhanne, Israa'el guyyaa sabtii kabaji. Kanuma kanaa kobeetanii guyyaa sabtii haramaa jiidhaa goysuun isaan irratti harama. Ganama bari'eerra ilaa aduun seentutti harama jiidhaa tokko goysuu irratti haraama, dhoorkaadha jedhee afaan. Kanuma kanaa sabtii ibaadaaf godhan. Waan tokko dalagan. Akkamii abbadanii sanii abbumaa fi abbadanii. Kanuma kanaa ammoo akki isaan irratti godhame ulfaataa akka kiyyaa keetiin naafi ati guyyaa kana kabajneetuma bareechine malee, fa'idaa qudiyati salaatu fantashiruu fil ardi wabtaguu min fadlillah. Hoggaa Jum'arraa baate, salaatarraa raawwate, facaa dachii keessa rizqii Rabbii barbaadadhaa nuuf deemu. Waynu dhorke dhorke nuti guyyaa guutuu ilaa aduu dura abboonni keenya guyyaa Jum'aa qotanii beeku. Guddoonni jirti asii adeemu. Guddoon jirtu argisan akkamitti beekuu dandeessan? Haraashii guyyaa Jum'aa biyya teenya takka qonne beektaa? Namni Jum'aa qotu ganni yoo kan dhiifne beektaa? Isin kan cabbii nuuf fide, isin kan barakaa roobni akka caamu sababaa keessa Jum'aa qottanii jedhanii qub tokko wal gaafa. Gaafa nan ijoollee manguddoo Jum'aa qotu. Nuti Jum'aa boqanna beekna kan anaa xiqqaadha. Inni qonnuu nuti naramnullee. Asrii faa booda xiqqoo kana namni ooyiruu keessa akkana manguddoo rogga mirqaante namni harkaa yoo ta'a akkana ooyiruu keessa caawaa diddii beektan malee guyyaa Jum'aa dalagan. Jarri kun kophee kana fakkaate beekamu akkana waggaa gartee beeku. Guyyaa kana ulfina kennaaf ture daa'imummaa keenya, alhamdulillah, nama gammachiisan. Gaariidha haalli sun. Abboota saniin nuti kitaaba tokkos nutti himin, guyyaan kun akka guyyaa ulfaataa ta'e nu keessa kaayanii turan. Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Har'a eenyu jira? Naafisii jira. Namni amantii biroollee guyyaa ayyaaneffatu. Isaan hedduu gartame. Amma numan gartanii yoo durillee kuwatu. Biyyi masii dalagii. Yeroo kanaaf guyyaan Jum'aa miskiinummaan qabu haa ta'e. Hadaraa, namni amma as naa jirtan kun Jum'aa dhufu naa qaba. Mee ilaallama, waan dhacheetu hin tuulu. Waan qopheeffame, waan qopheeffame yoo kanaa namni qopheeffame. Bismillah. Mee sagantaa goonee halaalu. Jum'aas deemu qaba. Ulfina waan kanaaf kennu. Islaamummaan waa hedduu irraa qaba. Nama masgiida keessaa nama mul'achuu dhabeetu gamana lafee malee silaa waliin isin wajji haasa'uu fedhan ture. Yeroon oduma natti quba qabaanne si jaajaa ofii jalaa luqqaafatu. Kana wakaraabi qalaaqatti baxxaqee itti garte teessu yeroo. Kana wakaraabi yeroo Jum'aati, yeroo biroo walitti deebina. Yoo Rabbi fedhe, insha Allah, akkuma Jum'aa tokko dhiyootti isin bira salaate, yaa ganda keenya, namni yoo itti gaafatama isaan beeyne rakkisaadha. Akkamitti dalaga Rabbi? Isiniin kun amma godhatee isin ilaalu namoota biyya adda addaadhaan nama adda addaa ture. Ka'eeguma asin dhufee wal baree ta'uu keessanii shakka garii keessan. Karaa shakka garii. Bilaashi waliin qabamiinsi kun bilaashi waliin nama qaba. Bilaashi waliin nama qaba Rabbi maal waliin nama qaba? Maali gama kana jedhu. Kaan karaa Hargeysa sana ari'ee, kaan karaa Jabuutii ari'ee, kaan karaa Jijjigaatii ari'ee, kaan biyyoota kana keessa ari'ee, kaan xarafoo birootii fidee, kaanis loosee dhuma keessa fidee, ari'aa keessa illee jiru. Maal godhaa qaba? Abin. Bilaashi ergaatu bilaashi bilaashi bilaashiini moggaa takkaan nuti fatanaan talaalle tanuma mana keenya irraa buqqa'uu san laalle malee fatanaa biroo Rabbi nuu kaa'e ni hubanne. Mee qawmiitu yoo mataa waliin qabnee bakka takka ta'e maal fayyaddi jechuu keessatti. Dhiiroo hammuma jiruu zeeroo ta'an immoo waa bu'aa. Lammii tiyya zeeroo ta'an haa xiqqaatu haa guddattu mana hammana ga'u fi dachii hammana ga'u kamanni isaanii tun qabne Rabbiif godhan. Karoo biraa zeeroo taane bee zeeroo si godhuun fedhu an nama zeeroo nama godhu. Baqataa kordonte qubate. Soomana bakkaan ziyaaraa. Baqataan kun isin booda warra amata tokko hin goone warri itti qubate. Kaayanii fi eega guyyaachi kaayanii namni deebi'ee abbaa kanaa isaaniin jedhee jiru isaanumaa fi Rabbii isaanii. Durri nama isaan ziyaaree ana. Soomana barnaa. Ammoo beeksisaa tokko siimmoo uummata qiita kan inni itti jedhan. Dachii bal'oo takka tamas irra salaata jedhanii qabatan. Maaliif irra jira? Uummanni kun waan afaan kaayatu qabu. Qorqoorroo isaanii dhawan san keessaa zingoo takka takka buqqaase namu mana sana. Biyya keenya irra taataa dhibee. Zingoo takka takka mana keessaa buqqaase. Tawfiisan banaa godha. Zingoo san deebisee cufatu hunda kan nuti dhufanii beeku. Zingoo takka takka keessaa buqqaasanii gandi hedduudha gara nama abbootii warraa 470. Zingoo meeqa argameera? Zingoo 20 argamee jiru. Ee miskiina. Zingoo tana buqqaasanii masgiida gubbaa dhawan. Jala kana wanti takka hin jirtu madaabarallee irra cirame. Masgiida san ijaarree qaba.